Abbiyyuun seenaa Wollaalle Ykn Seena eessumanii Dhaale Ykn Seena eessumanii Dhaale Abbiyyuun seenaa Wollaalle Ykn Seena eessumanii Dhaale Ykn Seena eessumanii Dhaale Naftanyaa dargina jeetee teessuma ofii jalatti awwaalee Kai hadik waate biyya irratti dachaate Abbiyyuun qabriine yaate nurra kakaate Naftanyaa dargina jeete teessuma ofii jalatti awwaale Kai hadik waate biyya irratti dachaate Abbiyyuun qabriine yaate nurra kakaate Goobana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaase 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 Gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baase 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 Dhagahi gaafin kakkaate yaa warra amaanaa nyaate yaa warra amaanaa nyaate Kadii gagarroof qarreetiin aangoo uummataatti baate aangoo uummataatti baate Gaafiin uummataa kaleessa ka qabsoon irratti kaate ka lubbuun irratti baate deebiin deebine taate Eenyutu deebisa deebii Otiifi bineensi nyaate badhaatu isee mataate badhaadha jedhaa gabbaate rasaasa namaa mukaate Dhagahi gaafin kakkaate dabaloota reeta taate dabaloota reeta taate Kadii gagarroof qarreetiin titiisa alaa dachaate titiisa alaa dachaate Gaafiin uummataa kaleessa ka qabsoon irratti kaate ka lubbuun irratti baate deebii hin deebine taate Ati yoo aangootti baate deebii deebisaa nu taate uummataan falmutti kaate Yaa goobana har'aa goobana kaleessa Uumamni keessanuu Oromoon uumamne Oromoon balleessuuf isin uumatani Oromuma keessa Erga Oromoodhaaf waan tokko hin goone Maqaa Oromootiin kursii Oromoorra maal nu gootaa teessa Gaafii Oromoodhaa takkattiin deebifne deebiin isii eessa Hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e kiisi mataan keessa Oromoon tokkocha Oromoo kam jarta Oromoo kam diida Waggaa lama ciiftee filannoon gadhufnaan Amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiida Tasa hin xaarini filannoon dabartu Sin filannuun jihida Hin baratan malee badii teessan irraa barachuu hin dandeenye Osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessanis hin beeynu Sirrooytani jennee nu isin amanne Amaanaa kennalee isinii kennanne kursii irra isin kenne Amaanaa kennalee karatti nyaatanii Bakkaan nuuf hin geenne Waan dhufuu hin beeku namni waan dabarseef Waan dabarte hin beekne guddifnee gattina Akkana nu gootani jennee nuti nahine
aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kennee nurraa bu'i jennee warwaachuutti jirra mana jala teennee maal teennee warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhayuu amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u ishoo oola baatummeedhaa kaafaatti dhaabde nagaa buufte seenee Itoophiyaan hin hafne Eertiraan hin hafne gammachuu dhiichifne wal keessa ceceenee tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti lola lama yeroo tokko seenuun feene lola lama yeroo tokko seenuun feene addunyaarra fiitee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabattee humna waraanaalee bakka tokko jetti walitti dachaafattee sababa kana waggaa 100 dhiitee bulcha jettee karoora baafattee turin taatuu dhiisi karoorri akkasii Haayile Sillaasee kalee galaafatte ishoo haaleessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasa hadha gaddeebite ummatuma kan kee yoo fittuu rasaasaan hojiin kan kee kun addunyaa makaleessii kenne badhaasa gaafii keessa galchee qaaneesse mataansaa hojii fi wallagga maqaa waraanaatti waraana leenjifte irratti bobbaafte ummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte isiin guyyaa tumtuu jaarri halkan tumaa maaliif sabni kenna jittuu lamedhumaa sababni isaa maali mee kana nuuf hima hojiinis Oromoo wallaggis Oromoo ilmaan Oromooti obboleeyyan teennaa hanga ati jara lafarraa duguuyte nafxanyoota waliin gara keenya dhuftu maaf teenne si eeyna ishoo artistoonni sabaa wardiyyaa sabaati nurraa hin tuqin dhiisii saba kenna yoo dhiisuu katittu rasaasa geerarsaa sirra gadi kenna Abbiyyuutu loltuu Oromoo bobbaate lafarraa hobbaate jenne maqaa kan kee galmee seenaa keessa dhaloota boruutiif galmeessinee kenna yookaan atattamaan Oromiyaa keessaa loltoota keeyyaa fi kumaanti poostiillee osoo olteen bulin uummatarraa kaasi uummata dammaqe uummata beeke uummata wal beeke intarneetii cufuun ukkaamsuun basaasaan amantii fi kutaan gargarii qoqqootte bulchuu hin dandeettu hidhaa fi rasaasaa kun furmaatan ta'u gaafilee deebisaa nama hidhuu dhiisaa akka hiitan gadhiisaa nama tumuu dhiisaa warra tumtan kiisaa kafixxan rasaasaan gumaa namaa baasa yoo uummanni bal'aan ifiin fedhuu didee maaltu hidhannoodhaan ganda namaa keef isin fiisuu fidee baarri qawwee humnaan nama bulchan taree yaa nafxanyaa qawween nama bulchuu baree abdii teessan kutaa isin nyaatte sareen ishoo uummanni Oromoo gujiin teessoo lafaa uummanni Oromoo wallaggaree lafaa Oromoon tokkocha Oromummaan lafee Oromummaan dhiigaa Oromummaan nafaa yeroo lammii teenna kumaanti poostiidhaan lafarraa tuquuga lammiin kun maarrafaa jaarri jara fixee nuu dhufuu wayafaa ammumaan dammaqaa dafaa ka'aa lafaa walitti birmadhaa walin laaluun fafaa wallagga duwwaamii tokko kennaa gargar nu qoqqootee nu caccabsuuf cufaa yoo dhaabsisuu baannee jaarri itti fufaa miidhaan wallaggaa fi gujii irra deemu baraaqee kennas boru deemee dhufa ishoo adabadhaa ta'aa lakkisaa yaagantu waa'een bilisiginna dubbii lamaan galiin isiniin galtu yaa holotii baddee holola loofina hoolaan gaafa qalanqa samii agartu bishaan quluun jigee haguma dhaqqabde silaafuu ol qabda kajige hin hartu
osoo keessan beeyne wacan guddisina akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu ulaa banaa hunda manuma seetanii goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu bilsiginnaan baanan dhaaba goobanoonniif naftanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu qilleensi ammaa kun obombolettiidhaa dhagaamu karaa sadiiroo hin agartu ofirra gattaa keessa raafamina aabubbeen dabartu yoo gattaa uutidde obombolettiidhaan boodaree dhabamtu galaana bubbisu dambalii furga'uun markaba daddaaku yaabbachuun hin ta'u bilsiginnaan kunis osoo hin dhaabatin daddaakutti jira itti hin tuutina kuwaan lafa dhayu gommaan jala dho'e motorri gubate titee jira ka'u ka Oromoo taate tokkollee yaabbatin markabichi kun Oromiyaa keessa deemuu hin danda'u ishoo Yor kubbaa butee lammaa harkaan gahe lammaan kubbaa butee gara Abiyyii dhahe Abiyyii rukute kubbaan goolii ta'ee jarri foorfeen bahe akkana taphatee geeba laakkochiise taphataan walta'e osoo jedhaa jiru hadha gaddachaana yoo nuti walirru diinni kubbaa dhahee nutti gaddeebise akka kubbaa hulaa ta'e na gubbaa taphachuutti jiran hin agarre marru malli ammaan tana daddafee nu baasu taphaa fi taphataa hattaan dirree kubbaas dafnee haa jijjiirru tooftaa diina keenya kalee ofirraa cabsineen tokkummaa uummata onnee saba keenya surrii saba keenya daddafnee haa qarru tokko kennan gargar nu qoodanii nu mo'achuuf malee akka taankiif jettiin nu mo'uu hin dandeenye hin beekani jarru jijjiiramni dhufeen shakkii tokkoon qabu akka ajaa'ibaa kanatti xiixaa dhufe erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seene sirna nafxanyaatiin butameetiin kufe Abiyyuun seenaan gaafii Oromoodhaa takaleessa kaate talubbuun Oromoo kumaa fi kitilaan jaarraa tokkoof qixxee irratti obbaatu osoo hin deebisin hulaa irratti dhiisee ofumaa seenee hulaa gadi cufee sirna nafxanyaadhaa qabrii keessaa baasee nafxanyoota kofte harka qabee kaasee dabalamaa jechuun dhagaa harka kaayee hulaa jalaa banee nutti gadi yaasee hiriira nu baase hin dagate malee hiree nafxanyaatiin hiree Oromootu aangoo isa baasee addunyaa irratti maqaa itti godhee noobeelii badhaase kana duwwaa miti qabsaa'ota cimoo warra qabsootan fuuldura furgaase warra aangoo irraa ofii gadi bu'ee aangoo isa baase akka Dr. Lammaa Magarsaa warra diira raase akka Xayyiba Hasan kaan aangorraa buuse kaan bakkarraa kaase OPDO durii aangoo ol deebise warra lammaan kalee aangorraa harcaase nafxanyoota hedduu kaawwan ofii marse kaan of jala dachaase halkanii fi guyyaa masaraa Minilik haaromsuuf fufe osoo qabrii qotu qabrii keessaa baase kitaaba nafxanyaan kalee waliin kufe waan nuti beeknu filsifinnaa jechuun baasee baatee gadeen dhufe uummanni fudhanne kuwwan hin tartaase kuwwan gubuuf fufe filsifinnaan kufnaan biltsiginnaa jechuun dhaabotee caccabsee walitti babbaysee dhaabee gadeen dhufe sunis hin dhaabanne Oromiyaa keessatti Oromoo biratti naannoo Amaaraatiif nafxanyoota duwwatu olii gataa farsa waan dhaabata kufe.